Amma alhamdulillaahi akka duraanirraa fayyeetiin jiranii fayyaa qulqulluu harkalleetiin jiran. Alhamdulillah, duraan waan kana gizee daleetu hin beektu. Yeroon san hunda godhu bakka akkamaa waan inni fi fadhee ta'eetiin dalagaa ture. Hin beektu firratti ati waan kana itti oofu Yaani malee bas ifan sirrumaa baruu bareedu danda'u irraa mana hafu. teenyaa wallaalaan abbaa mana keetillee qabadhee bultii teetillee akka maleettillee diigee jira. Garuu immoo arraas ta'e borus ta'e an abdii jalaa kun hafeetiin jira, abdirraa muradhee abditti wulii hin deebi'u. An wannin sii dhaamu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oroo TV. Hunoo har'aan tana Maqaayii biratti argama. Biiftuun obboleettiin isaatis akkumaan dengedde isiniin jeetti dawaa godhuu jirti. Hunoo har'a ogguun dhufu fayyitee jirti naan jee miciyyoon akkuma duraaniitti waa hunda if beekti naan jee jira. Hunoo isarraa illee dubbiin dhageessanii takkanaan isin jaa hordoftoota Maqaayii. Ewa, bareedaadha, yaadni kee bareedaadha. Rabbiin suma sababa godhe hordoftootaa fi daawwattoota keenya isuma kana rabbi sababa godhee mucayyoo duraan gartee hisaaba biraa keessa galtee namni hundii maali tun jedhee namni hundii daawwattoonni keenya komantiidhaan isii matanaa'u ajaa'ibee waan addaa akka waan mucayyoon tun ifuma beekumsaan jaalaluma baanan tanaan akkas dhaattuu see mucayyoon dhuguma xiqishoo miidhaa qabdi. Namni dhugaadhaan miidhaa gartee beekamtuu qabdi. Miidhaa sana irra garree dawaa goonee fi guyyaa tokko na bira dhufee akkuma na laaluu dhufetti mucayyoo rakkina qabdu kana harkee obboleettii ta'e anaatu dawaa fidaaf, nama akkana akkanaan na bira jira jee deemee dawaa san fidee fi gaa rabbiin sababa godheef ella rabbiin sababsadhaa jee dhukkuba buusee dawaa jala buusee rabbiin waan takka gizee sababsatte rabbiin si najjaasisaa. Akkasittiin sababaa isaatitti miciyyoon tun gurbaa san jalaas dhaabbattee qulqullooyte. Ani ammaan tana gartee heeruma taatus hiree tiyya taatus nama ati na kanniteefiin, nama ati gartee kabajaan na kanniteefiin sirraa qeebalaa jette. Aniif beekumsaan yaaduma sanuu wooma takkaahuu hin haasoyne, wooma takkaahuu anuma haasawe, anuma nama biraati jettee viidiyoo tana gizee ilaaltu irra deddeebitee viidiyoo ilaalti, hay ana moo nama biraati jettee hanga ifumaafuu ifa ajaa'ibtuu takkatti haasoyte. Rabbiin dawaan tun gartee dhugumaan dawaan rabbiin akkuma dhukkuba buusee dawaa tana buusuunis haqa godhatee jira. Dhugumaan rabbiin waan kana godhe isuma rabbiin fide, isumaatu sababa ta'e jechuufin isin hin jee. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kabajamtoota keenya, akkasitti waan kana gaa akkasin nagayaan xumurree jechuufin isin jee. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hordoftoota keenya, anillee waa waan kana beekeeti namarraa hin baree. Namicha kana duraanis nama sadi moo maal geessinee jirraan isin hin jee. Akkanatti duraan namichi obboleettii isaa tana duraan akkanaa eessaa dhuftee eessumaa dhufte, akkana jaartii namaatti ijaarsa namaatti ija baaftee deemtu jedhi micoo tanaaf miidiyaa irratti iyyaa ture jechuudha. Sanboota obboleettii ammaqqaayii ta'uu agarraanii waan kana saboo kanaa micoon tun hayyee waatti godhuun dhabanii. Saba joottiin dhufee isaan kana waliin fuudhee sheeka bira akkumaan niin geesseetti geesse. Alhamdulillahi rabbil alamin. Miciyyoo sheeyni akkasumas dawaa san deemaa hojii godhee bakka isiniin jennetti waan dhiqattuun kannee fi kun ammoo qulqulloota naan jee isiidhaas ol yaamne ala jirti naan jee isiirraas ni bartan miciyyoon qulqullootee jirti, alhamdulillah. Sababa waan takkanuma tahan sheeytichilleen hogguu waa sii godhu naatu waa namaa godha jee siin godhu siif godha, rabbi ka sii godhu an sababa siifin godha, rabbi irra dhiifadhaa itti qulqullaa'e waan kana fayyadami jeeti kanneefi. Alhamdulillah rabbil alamin. Sheekha jechuun akkanaati miti, nama rawaaniyyiin buusan jenne, nama sheekha na gabbaraan jenne, namicha laaltu nama masgida keessa taa'ee ijoollee qaraayisee mana isaa galu. Maashaa Allah, akkasi geessini dawaa tana godhee fi miciyyoon Taaliiluma godhee. Taaliiluma godhee, taaliiluma godhee. Miciyyoon fayyite naan jee miciyyoos ol yaamneeti haasofsiifna takkaanis jedha maqaa miciyyoos ol yaami hordoftoonni keenya haa miciyyoodhaas afaan isiirraa fayyuu fi fayyuu dhabaa gurbaa san jala hafuu fi hafuu dhabaa. Ajaa'iba takkanaati miciyoonis fayyite jee. Alhamdulillahi rabbil alamin, rabbi nu gammachiise. Ifaajee teenyaa fi jechuu laffaatii teenya rabbi lafan keenye akkuma inni rabbi nu godhe wanni waan kana oofaatis beekamaadha. Mucaan sanumaa waa nyaate tanarra garree jirra, alhamdulillah. Garuu miciyoon fayyinaanis isaanis waan jennu qabnu rabbi isaa baasu. Miciyoo yaamiif miciyoon irraa isaa afaan miciyootis harkaniin isiniin jaa maqaa keeti. Inshallah. Akkuma isiniin jennetti miciyyoos geessine nuuf biiftuun if beetee qulqullooytee dhiira namaa jalas haftee miciyoon if taatee amma mush namni ta deemuun sanii miti, if taateeti amma kunoo dubbachuu deemtiin isaa anillee narraan itti dhufe isiidha. Kunoo amma qaayin obboleettii amee jira. Biiftu, akkam jirtame amma? Osmaan taa'uti bakka yaadni isaa na dura heddummaataani firraa ilaaluun beeku ittumaan seenaa waa hunda. Alhamdulillah, rabbi lubbuu si dhaqqabee garuu. Arraan tana barati bar bika san keessatti hogguu ati obboleessa kee bira teessee ani abdii dhabuu mannaa wanni feete hadhamte san miciyyoo tana abadan wahiitti jira malee maali jeetii waan kana waan hin duraan beeku jecha amaqqahi dhufe waan kana sii godhuu dandeenye. Alhamdulillah, nutii miti waan kana godhe, rabbi ka sii godhe mallee rabbii kee nuti hin fadhu kana keessaa if deebisuunu alhamdulillah waan itti dhufe amaqqahi dubbii tana akkam irraa alta. Wallaahi, dubbii tana rabbiin waan takka safarsadhaa jee miciyyoon akkasitti waan san hundaa haasofte gurbaa kana jechuun isiidha. Wahuma gaa gurbaan ajjaash suuf jedhan sani faradaa tan hunda ka fidee waan kana hunda laaqee asiin nagee jechuudha. Gurbaan ni uumuu gartee waan san hunda quban qabu. Dafnee waan kana goona jee waan kana hunda wanta godhe najjaash sani insha Allah rabbiin oolche waan san hunda sababa atiis taate rabbiin safarsadhaa waan jeef atilleen sababa naa taate micoon teenya mahaa qulqulluu itti amma fiidiyoon dheengadda arraan tana gad lakkise irrattuu qulqullina isii isiinuu harkaa gurbaa sanii waliin danda'u. Maasha Allah. Ani nama ati na kanniteef wilii bultii tanuma ati gartee keessa jirtuun amanfadhaa wilii namaan jaaladheef jinniin beeku jette anaa obboleettiitti ija namaan fedheef kannee insha Allah wilii bultiisii tolchaaf rabbii wajjiini insha Allah miyyoon teenya fayyite san gurbaa duraanis nama akkana godhe waliin beeyna. Waan nama waan kana dalage ni beeynaami. Kana waan beenu, waan ifa beenu kana. Gurbaa sanii wajjiinis mashaakila meeqa godheetiin roorroo meeqaan qabadheetiin jiran obboleettii tiyya. Obboleettiin tiyya qabamtee jirti. Intaltiniis abadan waa'uma waan duraan shakkite san keessaa bahuu dadhabdee amma ilmaan irra Amma ilmaan gattee koofti ilmaan saniis anasumaan wanni inni siidhaafillee dhaamu ilmaan keetis facaaftee ilmaan keetis hin hajudyoomsin hinaaffaadhaattee ilmaan kee hin israafine ilmaan kee keessa deebi'i an obboleettii tiyya qabadhe osoo ati ilaaltee gartuutiin namaa kannaa obboleettii tiyya ani anaaf beeka akkaan godhu osoon an jiruu waan kana sirratti hin hojjettu duniyaa deebi ilmaan kee keessa kabajaadhaani ilmaan kee guddifadhuun sin ja'a waan hin jirre waan walitti hin dhufne osoo nama masuula qabu nama obboleessa qabu intala obboleessa qabdu sodaattee ilmaan dhiiftee hin deemin yoo ta nama sababa godhatu yoo ta biraa qabaattan ammoo siifi abdiis akka isinumaa beeka garuu immoo waan biraa kee irratti arguun dhabdu malee tanaa mitiin sin ja'a ani wanni inni sin jiru ilmaan kee keessa deebii kabajaadhaanii obboleettiin tiyya waan isinirraa daleeddu hin qabduuni waan isin hin jettuus waan jaarsa keetii wanni jettu hin qabdu qabadheetiin jiraanii kanaaf obboleeyyan kee obboleettii tiyyaatis nagaya ta'ii nagayaan bultii ta'e uwwifadhu abdi immoo adabachuu qaba abdi adabatee bultii isaa abdi gartee akka duraan jabeeffatu daran jabeeffatee bultii isaa qabatee jabeeffatee ilmaan isaa gurguddifachuu qaba ilmaan isaa nagayaan barsiifachuu qaba kanaaf duniyaattis bakka jirtu as bahii baddeechiin hin dhabaminii ilmaan kee keessa deebi'i insha Allah wanni hundinuu nu tolti an gama kiyyaan obboleettii tiyya isinirraa qabadheetiin jira if hin dararinaadha atilleen if duuba deebi'i akkana jii kanaafuu maal jetta Muktaare an tanaan Egaa uummata akkana waan bareedaadha alhamdulillah rabbil alamin dura dursee an miciyyoon tun fayyuunu annaaf gammachuu alhamdulillah rabbil alamin har'a miciyyoon tun boolla ajaa'ibaa keessaa bahuunu har'a miciyyoon tun dukkana keessa jirteerti dukkana ajaa'ibaa dukkana hin beekne keessa miciyyoo hidhaniiti miciyyoo waan kana hunda naqan miciyyoo achi geessinaan duyyuma duraatu an isin hime naan jette miciyyoon sa seetichi kam naan ja'a sa jaarsa namaa deemte naan ja'a isiin waan takka farratti hin beektu sheetichi dawaa kanneetii fi sa micooti jaarsa namaa deemte sa maal naan ja'a guyyuma sanuu jette beekuuf waan taate jechuudha. Tanumaafuu micoon kun warra inumaa ta qulqullooyteen arkee alhamdulillah rabbil alamin duraan dursee takkanaati anis hoyin dhaamuu duniyaadhaaf wanni gaas mashaakila isinitti tahee wanni san hundinuu fashalte miciyyoonis fayyite micoon beete micoonis jaarsa kee hin feetuma booda obboleettii duniyaa Hin ilmaan feetu. kee tana booda If dhiiftee hin dararti deemin malee. if darartee deemu jirtaati miciyyoo isii jaalattu isa jaalattus hin jirtu abdi maaliif miciyyoo duraanuu gooloo itti maranii jiran gooloo najjaashfaa itti maree jira beektaa tanumaafuu miciyyoon kana keessaa baate duniyaa teenya geli nagaan ilmaan keetti namni jaarsa keetti sirraa heewasaan jiru ilmaan kee keessa deebii asiin siidhaama takkanaati biiftuu teenya mee arra mee akkam jettee hordoftoonni haa duraan akka biraa si eegu jira jaartii namaa tana jala deemaa. Qabadhaa tana hidhaa tana maal Namni tana waa cabuu beeku miica irraa fakki jira. jaanii waan isaan wanni isaan naan hin jedhin hin jirtu. Anuu anattuu fi inta anuu safaaxaa sitti waan hin jedhe sitti kalaxan seen takkanaa eessaa dhufte jee anilleen duraan dursee dhiifama naa godhi hordoftootaas dhiifama gaafadhu biifteenya takkanaati hordoftoota hojjaa seemee hordoftoota naa seeku takka. Hordoftoota kabajamtoota keenya, anis beekee waan kana godhu osoo hin ta'in nama hedduun natti mufateeni osoon akka ammaa kanatti if harkee ifirraa illee beekee kana hunda hin godhu ture. Jaarsa jaartii qabu ka ilmaan qabu jidduu seenee bultii isaanii hin diigu. Osoon hin beekinitti gagaggamaaniin akka malee ta'ee osoon ifirratti hin beekin rakkoo akkanaa tana seene. Amma alhamdulillaahi fayyeetiin jira. Fayyaa walitti isin haa dhaabu jaa du'aa naa godhaa. Warraan isin mufachiisellee bikka jirtanitti isin hundinuu Dhiifama, dhiifama naaf dhiifama. godhaan isiniin jaa. Asumaan kabajamtoota hordoftoota keenya egaa obboleetii jabutti aartanii dhiifama naa godhaa fi hiree bareedduu, bultii bareedduu, qaceelloo bareedduu, riskii guddoo, umrii dheertuu rabbi si haa kennuuf naan ja'ani. Obboleetii asumaan naa eebbisaa. Warri hirrifattan hundinuu eebba akkuma itti hirrifattanitti eebbaas gad lakkisaa fi alhamdulillahi rabbil alamin amma akkasitti najjaanee jirra. Egaa alhamdulillah hordoftoota keenya, alhamdulillah har'a gammachuun haasa'u jirra. Maaliif osoo shakkii fi hin shakkine miciyyoonis nuu fayyite. Alhamdulillah kalafa lafatti hafuuf malee najjaashuma waan kana hunda uume beekaa hordoftoota keenya. Najjaashumaan lafatti hafe malee miciyyoonis alhamdulillah nuu fayyite. Ifaajee teenya lafan keenya laffaatii teenya rabbi as baase sheetisan rabbiin du'aa dawaa godheef dawaa seeqaa saniif miciyyoo alhamdulillah irraa hate. Arra miciyyoon tun akkana itti haasawti yoo irraan shakkii qaba. Arra kunoo irraa gammade alhamdulillah rabbil alamin. Takkana najjaashan akkamirra wal biroo dandeessan mee biiftuu eenyu duraan eessa wal gartanii san? Najjaash akkanumatti Facebook irratti wal qunnamneeni walitti dhufnee osuma walitti dubbisnu suuraa tiyya fuudhee isa sanii erge. Abdiif erge. Abdiif ergee. Naafi isa wal nu qunnamsiise. Gizee wal nu qunnamsiisu naafi abdii olii walumatti akkanuma haasoo eegalleenii osoo walitti hin baafatin jechuu. Innummaan kuni Najjaash kun nu jidduudhaa fixe, anaa fi abdii jidduudhaa. Kijiba isaa biraa fidee. Fattaalummaan Najjaash sun amma dura dubbii isii afaanitti Najjaash nama meeqa akkana godhee jira, nama meeqaan naa hime. Yoo Najjaash san telefoona mee telefoona Najjaash telefoona isii keessa ilaali naan jedhan. Hogguu mucayyoon akkasi baarreexxee kaa waa meeqa haasoftu san ka amma. Gizeen telefoona isii wanna honoo telefoona Najjaash keessa jira. Ka abdiitii keessa jira. Akkasitti gaa wanni kun hundinuu taamee hordoftoota keenya gaa mucayyoon dilas akka isin jettan akka isiin haasofte sanirraa amma deebitee jirti, sanuu if beekumsaanii miti. Kanaafuu alhamdulillaahi du'aa'iin teessan nu cinaa haa jiraattu isinin jenna, galatoomaa. Wallaahi hordoftoonni du'aa'ii haalaan tiiran, hordoftoonni commentii irratti maashaallahi du'aa'ii haalaan tiiran, miciyoo tana bikka san geessaa eega san dhagaa booda hordoftoonni tanuma jiran rabbi irraa haa kaasuu geessaa, ilmoon xiqqoon tun bilaash akkanan jettu eeguma akkana jiru dhugaadha. Hordoftoota keenya, isinillee waan takka waan qorii jaan nama quubsitu ija beekan ilaalanii beekanii jaan walittuun deemaneera. Miciyyoo fi mucaanis walitti hin deeman. Jaarsa ilmoo qabu, jaartii ka qabu, ilmaan qabu, miciyyoon xiqqoon waan takka harkin kun ni jaalattiin waa walitti hin deemne. Tana hundaan na keessa dhufeetiin bikka kanarra dhaabbadhee najjaas kanaas achi ilaalee dubbiin tun bikka kanaan sakaalamuu dhabduututu amma qaayin na fide. Alhamdulillah gaa rabbiin bikka kanaas ifa baase. Miciyyoonis kunoo ta qulqulluu kanatti teessona gartanii alhamdulillah rabbil alamin. Ammaan booda akkasii xiqqaa tokko nama dalagatu miskiina ibaadaa isaa qabu laallee kan hinaaf amma booda ka isiin feete Nama diin qabu nama diin qabu, nama isiin filatte amma booda laallee kan hinaaf miciyyoon kabajaa qabuuf hin ta'u. Takkanaatiin isin jaa miciyyoon nu fayyade. Biiftuu har'a booda waan akkanaa irratti waan ni jetta waan akkaan ni deemtaa. Osaan beeke amma duraa'uu akkatti itti hin seenu ture. Wallaalaatu kana hunda na godhe. Akkaan ofirraa hin beekne, akkaan hin shakkinetti waan hin taane na naqee maqaallee nallee balleessee maqaa obboleessa kiyyallee balleessee ammaan tanaan if harkee anumaa ijee anuu if amanuu dadhabeen. Aboo san finnees duratti irraa daleynuu Najjaash akkam irraa Akkas godhamee yaa'u. Amma Najjaash ammallee Najjaash dubbii tana dalagaa isaa tana waan dalage tanaan najaabensa irraa dalagu teenya Najjaash ammaas. Dhiisuma ta'e. Dhiisuun ta'u nama biraa kuta, nama biraa galaafata. Waan kana qabu. Ammas ka biraa galaafata. Mucaan kun asii kuteeti bakka biraa seenee nama biraa wanta godha akka inni nama biratti hin deebine anfirraa wasaneetiin. Sabaa jette Oromoonni beektaa? Harki anna bare. Dhorkeetiin dooluu sosoo jira. Dooluu sosoo jira. Mucaa waan bareen dhiisuuf nutis mucaa kana magaalaa kanarraa qabuudhaaf hordoftoota keenya itti xiyyeeffannee jirra. Arra booda waan akkanaa kanan akka magaalaa keessatti hin deebine. Nama waliin dhorku amma sababa isaatti kunoo jaarsaa jaartiin wadda faca'anii jaartiinis duniyaanis ilmaan abdiirra facaaftee deemtee shakkii ammallee keessa jiraachuu. Miciyyoonis jalaa haftee alhamdulillah duniyaa taniin sii dhaabu. Miciyyoon hin fadhu jettee abdii kunoo dhageeffadhu duraanis namaatu tutu itti waan kana maree jira. Amma irraa baatee miciyyoon anniin maraadhee itti immoo nama jaartii qabu, nama ilmaan qabu anniin maraadhee jeb jirti. Alhamdulillah gaa miciyyoonis barte jalaa nuu hafte. Abdii keetii sii gele duniyaa bikka jirturraa ilmaan kee keessaan fifiiginii geli abdi nagayaan sii gele mi atiis geliin siin ja tanaan asii hidhaam atilleen duniyaa waan dhaamtuuf dhaabiif biftuu ee kaa si mufaffii qabdi sirraa shakkii qabdi akka shakkii sin naqanne kaa an jaarsa kee duraaniis waan akkanaa waan hin beekne keessan naqan jiiti firraatti himi. An wannin sii dhaamu Abdi wajjin akka walitti deebitanii urmii dheertuu wajjin jiraattan warra aarri wajji filatu rabbi isin haa godhun isiniin jaa dogongoraan isin jidduu seene dhiifama naa godhi yaa obboleetii tiyya. Alhamdulillah Alhamdulillah hanganuma jechuun hordoftoota keenya egaa kunooti agartan afaan biiftuutis fayyite miciyyoon qulqullooyte if beeyte if taate haasoo jirti ta duraan namni waa keessa kaa'ee ta duraan namni kaa waa keessatti uumee miciyyoo mataa mashquuleessee waan if wallaalaan haasootu sanii miti. Arra if beeytee haasoo jirti. If taatee haasoo jirti biiftuun. Arra if taateeti akkanattuu teessee gammadu jirti micoon tun maashaa Allaahi. Biiftuu teenya taniin siin joon ka sin aarsine gartaa ka sin daarsine ka siif ta'u ka warra keessanii ta'u ka ati irraa gammaddu si haa kennuun siin jaa du'aa si godha. Inshallah. Aamin. San si haa yaa Rabbi kan an tanaan kadhaaf ammallee ifuma beekuun isiitu gammachuudha. Najjaashis ni Dubbii dhiyeeffanna. Najjaash dhiisuun teenyu. Tanaaf dhiisuun teenyu maaliif? Waan inni dalagu tana irraa hambisuudhaaf irraa akka dhiisu. Akka dhiisu dirqama kun dirqama. Anti yagaa afaaniin beekunin bar mana kana fidadheetiin asi qabee gizeenii wanta godhu Utaalee akka kana na harkaa utaalee na harkaa be silaa na harkaa boo baate beeki guyyaa san guyyaa saniin magaalaa tana keessaa wanta godha. Mee kheyrumaa fi dhiisi kheyrumaa fi Adabatu adabate ammaasis garuu isa akka adabachuu goonuu baatu isa jira. akka goonu jira inshallah. Ta bira kutaafin jaa bar. Ta bira kuta dhugaadhaan harka nama de dooluu sosso'a akka ta biraattiin kun dheenee irra duulla isa. Inshallah. Dheenee irra duulla. Inni tokko waan takkaa si fidu waan fedhee isaa fidu irra duullee waan kanarraa qabna Najjaash. Ni qabna ni qabna. Kanaafuu alhamdulillah waliin jenna alhamdulillah Alhamdulillah. isiniin jenna. Hanga viidiyoo biraa qabannee dachaanutti hangara kiyyaan maal salaama nagattiin hin jaa biiftu atis yaada kee fadhu atis Mahammad. Assalaamu alaikum Ai, warahmatullahi wabarakatuh isinin jenna egaa salaamtaa isin salaamnee jirra. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya egaa bakka jirtanii nagaya isinitti haa ta'u. Yaadni keenya kan irra qabannee isinii dhufne kana yaaddoo teessan ta amma dura gartee nurraa yaadda'uu turtan waa'ee keenya kanarraa maaluma ummanni kun maaluma ummanni kun walumaan walittichi nu dhooytanii maali jechaa turtan arragaa nagayaan kunoo hamtuu fideeti toltuu jala fide rabbiin subhaanallaahi Inshaa Allah fayyinee galatoomaa nagaan jiraadhaa isin jenna salaam yatis. Assalaamu alaikum kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa guyyaan irraa wanni qabannee dhufne kunoo waan gammachuuti kunoo isinitti agarsiifnee jirra hanga viidiyoo teenya ta lamadaatti deebinutti obsaan bakka jirtanitti nagee isinitti haa ta'u duuraaf duubattis nagee isinitti haa ta'u Amiin, fayyaa tana amiin. walitti isin haa dhaabu jaa du'aa naa godha. Aamin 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 Har'a milkaa'ii gammachuudha, kheyrii hordoftoota, har'a hirkadhu gammachuudha akkana gammachuudha jechuudha. rabbi si haa milkeessu nama kheyrii qabuun wal si haa qunnamsiisu assalaamu alaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu.